Alwitru laa yatakarraru fi layla. Witriin hin deddeebi'u, halkan tokko keessa tokko ol hin jiruu jechuu laalla. Fakkeenyaa galgala wayta salaatu raka'aa sadi salaate, waytuma ishaa'ii sunnaa salaatu haa jennu. Eegasii halkan keessallee Rabbi isa dhageessise ka'e. Raka'aa sadihii akkasii salaatuu hin qabuu jechuu. Yoo salaatullee barbaade afur, jaha, saddeet, 10 akkana salaata malee witritti hin deebi'u. Witriin halkan tokko keessa irra hin deddeebi'amu jechuu laallammoo amma. Yeroma tokko salaatama. عن طلق بن علي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. طلق بن علي رسول ربي دغه جدا، يقول حال رسول جدنين: لا وتران، witrii laman jiru، في ليلة، halkan tokko keessa witrii laman salaatamuu jedha. لا وتران kuni inni laayini amala laysa dalaydi sila. لا وتران mahalli raf'iititti alifa kun argaa jirtanii. في ليلة in kabara isa jira taha. Witrii laman godhinaa jechuu taya, akka waan nahyiiti. Witrii laman godhina halkan tokko keessatti, amala laysaa dalaysiifne, yookaan ammoo amala innaa dalaysiifneti. Warra musannaa suuraa sadiinuu bifa tokkoon oofu, inna abaahaa wa abaa abaahaa jedhee warra alifa lazzamsiisu. Gaafa san maal taare? في ليلة inni mahalli nasbiititti ismi innaati. في ليلة kabarumata, yookaan ammoo faa'ila fi'lii asii bade goona. لا تجتمع وتران في ليلة yookiin لا تجمع، walittin qabina، وتران، witrii lama walittin qabina، في ليلة، halkan tokko keessatti takkatti madalagaa jechuudha. لا تجتمع وتران، لا تجتمع، لا تجمع وترين jenna silaa soo akka ta'e. لا تجتمع وتران في ليلة، witriin lama walittin qabamtu halkan tokko keessatti. Zaahirri isaa nafiidha, keessi immoo nahi faa'ila taate. Homaa rakkoon qabu, akka marattu yoo dalaala wahii jiraate himata. لا وتر، لا وتر jettani. لا يوتر. لا يوتر yoo jedhe laa innaafiyaadha, wiituriin mudaari'a marfu'a ga akkas jedha, akkas jedha. فدل على أنه لا يوتر بل يصلي شفعا ما شاء. Ma'anatti jira, ma'anaadha, lugatti hin jiru. Amma iraabni isaa sadiin kana. لا وتران amala laysa dalaysiifne, marfu'a argaa jirtanii iraaba. في ليلة kabara. لا وتران yookiin laayi amala innaa dalaysiifne, jinsiyyaadha. Inni illee waliin bannaama silaan beeytan, nakiraadha. Mahalli nasbiititti mansuuba, warra musannaa suuraa raf'ii halaa sadiinuu qabsiisu ta'a, yookaan laayi madkuulli isii asii bade, faa'ila fi'lii badeeti. لا وتران، لا تجتمع وتران في ليلة، witrii lama walittin qabamtu halkan tokko keessatti, akkana karaa iraabaatiifinne. رواه أحمد والثلاثة وصححه ابن حبان. Aga isaan sahaan kana illeen ga'u. فقد أخرجه أحمد وأبو داود والترمذي والنسائي وابن حبان من طريق ملازم بن عمرو قال: حدثنا عبد الله بن بدر عن قيس بن طلق قال: زارنا طلق بن علي jedha قيس kun. Nu ziyaaree jedha. طلق بن علي gaaf tokko nu ziyaare jedhe. في يوم من رمضان، guyyaa wayii ji'a ramadaanaa keessa طلق بن علي sahaban rasuulaa kuni nu ziyaare jedha Qeeysi ilmi isaa. وأمسى عندنا، nu biratti dhiisifatee nu biratti lulluuqate jedha. ثم قام بنا تلك الليلة، halkan san nuun dhaabatee nuun salaatee, witrii nuun salaate. ثم انحدر إلى المسجد، eegasii masjidatti gadi bu'ee salaate jedha, masjida keessatti ummata masjida keessa jirun. Hattaa idhaa baqiya alwitru, wayta salaannee witrii malee homaan hafin, qaddama rajulan, nama wayii duratti baase jedha. Duratti baase, faqaala awtir bi ashaabik, jamaa'aa keetiin witrii godhi ebboo jedheen jedhe. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا وتران في ليلة، رسول وتري لمن جرت halkan tokko keessa jedhu dhagaye. Ani yoo dura witrii godhe irran deebi'u, ummataan salaati ati witrii jedheen nama kana. Asirratti hadiifni kun dhufee jedha. قال الترمذي هذا حديث حسن غريب، حديث حسن في مو غريب جاء. وحسن إسناده الحافظ ابن حجر، كن حسن جدين. وتحسينه لأنه فيه قيس بن طلق، قيسي طلقي كانت sadarkaa حسنت حديث ديبسيا إن متكلم فيه. وقال الشافعي قد سألنا عن قيس بن طلق جرى إمام الشافعي، waa'ee Qays ibnu Xalqii kana gaafannee nama isa beeku hin dhabnee jedha. Ka waa irraa nutti himu, namni kun nama hadiifni isaa fudhatamu hin dhabnee jedha. Khallaal illee Imaamu Ahmad irraa naqqalee غيره أثبت منه، Qays ibnu Xalqii kana malee nama biraattu isa caalaa jedhe. Wal bira qabnee nama biraatti wal bira yoo laallu, Qaysii kanarra nama biraattu caala jedhe. Ibnu Maciin illee maal jedha? قد أكثر الناس في قيس، ummanni waa'ee Qaysii kana tuqaa baay'ise، وأنه لا يحتج بحديثه، حديث isaa ragaan qabatanii jedha. Hadiifni laafuu jedha. وفي رواية عنه أنه وثقه، رواية كت ابن معين ويما جدين وثق، كما وثقه العجلي وابن حبان. إمام العجلي في ابن حبان قايدا متساهل إساني akkas. Hadiifni hagana maraa miti. Yoo guddatee guddate sadarkaan isaa hasaniin ta'a, garaabummaa immoo hin qaba. الحديث دليل على أن الوتر لا يتكرر في الليلة الواحدة مرتين. Hadiifni amma matagala wanni inni kennu witriin halkan tokko keessa laman salaatamuu jedha. Namni tokko ol ka'ee galgala wayta ishaa'ii salaatu yoo witrii salaatate, eegasii Rabbi isaa laaffisee karaadhuma halkanii yoo ka'e, فإنه يصلي ما كتب له، وما ربي إذا مرتي وان ربي إذا قدر صلاة، ويكفي وتره الأول، وترين إذا كغلغل صلاة سن خلاص جاي. وتر رنديب ركعة لما لمان أجا ربي إذا مرقان وان ربي إذا دندي صلاة أچمت ديس، ولا ينقضه، وتري إذا سنن ديغو جدا. وتري ديغو ججون علماء gariin akkam jedhanii؟ أن الإنسان إذا أوتر أول الليل، فكنا itti wallabama masalaan tuni, diiguu dhabutu irra caala. Garuu yoo isii sawwarrummoo akkaatan galgala, fakkeenna namtichi raka'aa sadi salaate haa jennu, mee 11 yoo haa salaatu, akkuma barbaade haa salaatu, witrii salaatee gachiise. Eegasii halkan keessa in ka'e, Rabbi isa kaase. Kaanaan maal godha? Wayta awwala salaatatti seenu raka'aa takkaan itti seena. Witrii galgalaa san balleessu raka'aa takkaan itti seena. Raka'aa takka salaate salaama baafata. Raka'aan takkattiin inni amma salaate suni raka'aa sadiin galgala inni salaate san afur gooti. Yoo galgala shan ka salaatu ta'e jaha gooti. Yoo galgala torba ka salaatu ta'e saddeet gooti. Akkasumatti oofa. Naqdii jechuun akkana diigee, witrii galgalaa san diigee jedhama. Wanni kun hin ayyamama moo hin ayyamamuu jechuu irratti ulamaani bakka lamatti wal dhaban malee. Maal godhuu eda jarri kuni? Eega raka'aa galgalaa san diige, yoo duraa sadi taate san afur eega godhe, wayte salaata irraa bahu witrii biraa haa salaatuu jechuu barbaadan ammallee. اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا ka jedhu kan isaaf akkana godhan. ونقض الوتر موضع خلاف بين أهل العلم، وتري ديقون كوني ور علمي اتي والأبه. فذهب الجمهور ومنهم الأئمة الأربعة، أئمان أربعة، أبان حنيفة، إمام مالك، إمام الشافعي، إمام أحمد فألي كيس جرني. صحابة نبي كنا كيس أبان بكر، أبا هريرة فات، طلق بن علي حديث كان نوهمه، سعيد بن المسيب، إبراهيم النخعي، نما باي'ee waliin jira. Witrii diiguun hin jiru jedhan. In diiggamu witriinii. Wanni diiguu fi aakhira witrii godhuu barbaada. اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا jechuu saniif diiga witrii galgalaa sa wanni inni balleessuuf san. ومن أراد أن يتنفل، namni galgala witrii salaatee sunnaa salaatuu barbaade، صلى شفعا ولا يوتر مرة أخرى jedhan. Lama lamaan oofa, yoo barbaade afur afuriin oofa, witritti taraa lammaffaan deebi'u. Witrii diiggan hin jiru, ka galgalaa san raka'aa takkaan diiguun hin jiru jedha jarri kun. وذهب بعض الصحابة والتابعين، بعضين صحابة نبي كنا كأكا عثمان، علي، ابن مسعود، ابن عمر، ابن عباس، ulamaan ammallee namni baay'een hadiisa "اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا" jedhu qabatanii diiguun hin dandahamaa jedhan. Jarri kun ammoo akkaataa itti diigan isinitti himnee mire, bifa saniin diigani. والذي يظهر ka mul'atu immoo jedha kanatti fakkaatu، والله أعلم، أنه لا يلزم نقض الوتر، dirqamaa miti witrii diiguun، بل يصلي الإنسان ما كتب له، uma Rabbi isaa murteesse katabee osoo witritti hin deebine rak'ama lama lamaan haga danda'e salaatee dhiisutu irra caalaa. ولا يوتر مرة أخرى، taraa lammaffaa witrii godhuun qabu. Waa lamaafu: tokko، أن النبي صلى الله عليه وسلم، رسول، صلى ركعتين بعد الوتر، eega witriiti raka'aa lama salaate. Hadiisa Aishaa keessatti ka dabarsine san osoo ka naqadan ta'e, ka diigan ta'e, Rasuuluma gaafsan raka'aa takkaa witrii galgalaa san diigee raka'aa san lamaan qaratti deeffataa. وهذا واضح على أن قوله صلى الله عليه وسلم "اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا" jechuun sunnaa malee waajibaa mitii jechuu argisiisa. Rasuulli kun shafci irratti dhiisuun isaanii kun amrii nadbiiti, ka irshaadati caalan. Kana akkuma salaanni guyyaatu magribaa witrii taatu, salaanni halkaniillee witrii haa taatu jechuuf. ويؤيد ذلك حديث ثوبان رضي الله عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، imala keessatti Rasuula waliin jirra jedha. فقال: إن هذا السفر جهد وثقل، imala deemuun kun cinqa, ba'aa ulfaata, namni dadhaba. فإذا أوتر أحدكم، tokkoon keessan yoo witrii salaate، فليصل ركعتين، raka'aa lama duubarra haa salaatuu jedhan jedha. فإذا استيقظ، yoo dammaqe, dubbiinuu taateen salaatata. وإلا كانتا له، yookaan raka'aan tun lamaan ituma herregamti, maan rakkoo qabaa. Edaa maarree raka'aa lama ba'da witriitii salaatun ليستا من خصوصيات النبي صلى الله عليه وسلم، waan Rasuulli qofti dalaguu miti, namni birallee hin dalagaa. لأنه أمر بهما أمته أمرا عاما، umuumumatti ummata isaanitiin salaata jedhaniini Rasuul. الأمر الثاني، dubbiin lammaffaa wanni witrii diiggan hin taaneef، أن الإنسان إذا أوتر أول الليل، fakkeenna amma galgala ishaa'ii wayta salaate, witrii salaate namtichi haa jennu، فقد قضى وتره، witrii ufii geeffate. فإذا هو نام، yoo rafe, wuduun isaa hin bada. Sa'aatii illeen sa'aatii guddaa iddoo kana lamaanitti argama. Eegasii halkan karaa dhumaa lafaa ka'eet wudu'a godha. Eega wudu'a balleesse, amma ol ka'ee raka'aa duraa sanin balleessaa jedha. Sa'aatii nagana ga'u raka'aa isaa ka dura inni salaatee fi ka amma diiguun kana iddoo hirriba jira, wudu'a balleessa jira, wadda'atutu jira, warra ufii waliin haasa'utu jira. Akkamitti waan nagana ga'u kun lamaan raka'aa tana lamaan walitti hidhuu danda'are? Tun galgala sa'aatii 3 4tti salaatamte. Witriin inni amma diiguu hedu tun, ta amma inni ol ka'ee salaatuu hedu tun ammoo sa'aatii 8 9tti lafaa ka'ee diiguu danda'a. Akkamitti salaata galgala salaatame sa'aatii 8 9tti lafaa ka'ee diiguu danda'are? Waan kana lamaanifuuyyuu diiggaan hin tahuu jedha. وعلى هذا، eega dubbiin kana ta'e, namni tokko fakkeenya salaata taraawiixaa ka ji'a Ramadaanaa keessa salaatamu keessa، فإنه لا ينصرف قبل إمامه، haga imaamni salaata irraa hin baane salaata irraa bahuu hin qabu. Keessattuu eega Ramadaanni bultii 20 gahee masjidni akka waan qullaa ta'uuti, namni yaa amarru nama hagaattu imaama waliin salaata biraa bahuu hin qabu namni kun. بل يوتر معه، imaama galgala witrii salaatu san waliin salaatuu qaba, biraan bayini، ليحصل على الأجر المستفاد من قوله صلى الله عليه وسلم، ثواب نبين كن دبة أكا أرقت. maal jedhan؟ من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة، namni imaama waliin dhaabate haga imaamni salaata geeffatutti akka waan halkan guutuu dhaabateetitti isaa herregamaa jedhan. Namni imaama waliin witriin salaatin. Ka sa'aatii 8tti deebi'ee witrii salaatadha jedhe imaama waliin geeffate waan jedhamu hin qabu. Sawaaba kanan argatu. فإذا رغب أن يصلي ما كتب له وقت السحر. Yoo fakkeenna hawwe namni kun, abboo sa'aatiin bareenni sa'aatii 8 sani ani witrii amman salaatu jechuu yoo barbaade, witriin godhin aakhira isaa salaata wayta eegasii deebi'u san. Amma witrii imaama waliin haa salaatu, thawaaba amma dubbanne ka dhaabii halkanii isaa herregama jedhu kana imaama waliin witrii salaate, qunuuta waliin godhate, salaamallee walumaan baafate, eegasii halkan deebi'ee imaama kaan waliin ka salaatu san lamuma lamaan oofa, wayta jarri witriitti ol kaate irraa hafa. Ee awwala godhe kaare. Waajaza ahlul ilmi, warri gariin ammoo ulamaa'ni maal jedhanii nama kanaan? Namni imaama waliin salaata taraawiihaa salaate, imaamuma waliin witritti seene, wayta imaamni qunuuta qara'ee salaamaf taa'ee attaxiyyaata qara'ee inni salaamatti seenu biraa ol ka'a. Maaliifi? Tanallee argatee thawaaba amma nama imaama waliin salaata irraa ba'ee tanallee argatee, ka qixxee halkanii salaatamu ka malaa'ikaa Rabbiittu dhufa yeroon bareenni sani jennu sanillee argataaf, wayta inni assalaamu alaykum, assalaamu alaykum jedhe inni ol ka'a. Witriin goone balleessuu eda gaa, witrii san balleessuu eda. Raka'aa tokko itti dabalee salaama baafata. Inni witriin goone garuu imaama waliin salaata irraa ba'e irraa hafeeyyu. Eegasii halkan qixxee yoo ka'e hoo nama waliin salaate adda isaa salaate, witrii amma salaatata kunoo ka halkan qixxee kana. Kanaan ala akkanumaan karaa balbalaa laaluun kun hagana maraa miti. Wadhaalika bi an yaquuma ba'da salaami imaamihi wa ya'tiya biraka'atin yashfa'u fiihaa salaatahu ma'a al-imaam. Ka imaama waliin salaate kana shaf'ii godhata. ذكر ذلك ابن قدامة وقال إن الإمام أحمد نص على ذلك ولا يؤثر في ذلك اختلاف النية. Niyyaa wal dhabuun homaa rakkoo hin geessu. Imaamni wanni inni salaatee niyyate salaatu witri. Ma'muumni wanni inni niyyatee imaama duuban dhaabatu shaf'i. Raka'a afur salaatu edaa mire. Fayajibu alayhi an yutimma salaatahu. Yoo imaamni illee salaama baafatee raka'aa takkaan ka witrii godhu ta'e, inni lama godhata. Imaama bira achi taruu fi ka halkanii san. Yoo imaamni salaama baafate barbaadu waliin baafata. Barbaadu ol ka'eellee waan birallee salaatuu hin danda'amiree duraanumaayyu ol ka'ee raka'aa takkittii sanitti dabalatee, yoo imaamni raka'aa takka witrii godhe ta isaa lama taati, yoo imaamni raka'aa sadihin ka witrii godhu taate ka isaa afur taha. Eegasii sa'aatii 8 wayta deebi'ee salaatu san witrii salaatata. Karaa kanalleen hin dandahamaa. Akka dura jenne san illee imaamuma waliin witrii nagawumaan salaatee salaama waliin baafatee, halkan wayta deebi'e san witrii irra hin deebi'inii shaf'imaan salaatee salaama baafatee ka halkanillee ka galgalallee argatee jedhama namni kun. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والله أعلم.